Namni obbo deebi'ee dhufee jira. Piraankii ajaa'ibaa qabadhee dhufee piraankiin sunis obboleettii koo Hayaat irratti haga isiin maraattee circir jettee laalga isiin bobeettutti piraankii irratti dalaga. Piraankiin irra isii irratti dalaguuf deemullee immoo mee yoo isiin as ga'uu baatte isiniif himaa yaada piraankichaallee maallaqa manaa na hattee jedhaan. Har'a isii hattuu godhuuf deema laal isiitu gaafa kaan jaartiin tantee daaba hattee jaartiin tee akkana gootettee piraankiin irra hojjattii miti. Har'a immoo har'a guyyaa mana kiyya dhaqxee turte beeytani. Guyyaa mana kiyya dhaqxee turte. Har'a immoo sababa isiin achi dhaqxe kanaan wal qabatee maaliif mana kiyyaa birrii fudhattee sababni mana kiyyaa dhaqxee birrii hattuuf maali? Akkamitti akkana na gootan obboleessa keetii miti jedhaan hin boochifnaa aga dhumaati waan isiin taatu isin laalaa share like subscribe godhaan jajjabeessaa fayyaa ta'a gara biraan. Beekoot beekoot dafi ajaa'iba qabdaa yumee dafi. Ani kan jiru ati odoo bakka an jiru nan soqin hiideetuma maaliif manuma kiyya ol seentaa? Na aarsite wallaahi ajaa'iba qabda. Eewaa maal si aarsa atuu nan aarsi. Mee narraa achi siqii natti siqni aara qaba. Ana natti narraa siqi onaan jettu kiyya sitti aara ishee. Natti jechuun akkuma na aartu barbaadaa iyyuu miti. Maa? Jechuun bara amma qo'an ka jedhu. Maal na aarta qoy? An ka jedhu. በጣም ችግር አለብን። Har'a mana kiyya dhaqxee turte. Yaa qendee mana obboleessa kiyya har'as borus hin akka barbaade borus na hin akka. Jechuun ati mana dhaqi manni rakkoo hin qabu. Hin akka. Mana beektaa. Sidabbireen ni Namni namni mana namaa yoo dhaqe harkaan gattaa'uun barbaachisaa beektaa. Yaa subhaanallah maal jechuudha? Harkaan gattaa'u jechuun namni mana namaa dhaqee harkaan mana namaa keessa olii gad deddeemnaan namni sun xalaata kiyya bakka anaaf namni sun xalaata guddaa. Jechuun kee naan galle. Abbama fedhe yoo ta'e jechuudha. Amma Kiyya naan galle mee xiqqoo jedhe. mana kiyya namni na dhufullee hin jiru ollaallee yoo ta'e namni mana keenya seenu hin jiru har'a yoo ka'ee galu Kiyya maallaqa gabaabsee maallaqa bakka kaa'ee sunduqa onnaa baankoonii keessaa hin dhabe birrii. ani. Eenyu mana kana dhufee jedhee isiillee gaafadhee isii wal fixee balaa rabbi dhaabatee akkasittiin lakki namni biraa namni na dhufe hin jiru isii malee naan jette. Ana. Ee Ana baantee. si baantee jechuudha. Yaa subhaanallah. Ani amma yoo si harka jiraate yoo fuute maallaqa akkanaa deebiftuuf achii ka'ee dhufe waan biraa wanta akka ani na jalaa fuute illee jedhee namatti illee isin himu sillee awwaarratullee ee akkana na goote illee jedhee namatti illee wanni an dubbadhu illee hin jiru akkuma isin hin dhageenyetti ani maallaqa ofumaa fuudhe jedhee akkuma isin quba hin qabnetti jaartii maanti yaayyuu na dhagaye akka jaartii maanti yaayyuu quba hin qabnetti fuudhee galeenii bakka deebisa maallaqa yoo fuute naa kenna daraa. Fidhattee onnaa ta'u. Fixadhan tanumaaf dhufetti guddoo wanni achii na mudditee an amma beektaa. Qolaan ka jiru. Isituu hayaattu fuudhe siin je'emu. Isiin akka Ofumaan rakkate ati yoo namni biraatu na arrabsee mooraalii na tuqeetiin ganzaba haa fuute naan je'e atillee isii waliin na arrabsitaa? Akkasii isii waan isiin siin jette hin dhageenye isiin eenyuun mana kana dhufee birriin bakka kaa'ee hin jiru birriin bakka kaa'ee irraa badee jira an birrii sammuun walitti qabeetiin ka amma mindaa fudhadhu walitti akkaawuntii irra deebisaa jedhee birrii an kaa'e asii eenyu fuudhee jennaan lakki ana mana namni as seenellee hin jiru ganama asin laalee biraa deemee birrii maal taatee jennaan ani isii waliin mana oollee namni biraa namni waliin mana keessa oole hin Innaa jiru. Yeroo anatu fu'ate. yoo yeroo an kushiinaa jira yeroo an isiin bakka isiin jirtutti kophaa mana ofii mana keessa turte an kushiinaa oole yoo isiin fuute mana naan jette. Kanaafuu ani isiillee akka hin dhageenye ani isima isimarraayyuu si sattaruu barbaada. Waan tokko sitti himu. Isima mataa isii irraayyuu Keessa namaan beektuu keessa qabattee namaa kenni. Na dhaggeeffadhu keessa qabattee fi duuba qabattee illee waan garaagarummaa hin qabu na dhageenye ni tokkuma. Ani amma Keessa yoo qabatte bar najisa. Ani amma akkuma isiin hin dhageenyettu akkuma isiin hin arginettu birrii kan ofii fuudhee Siif jaartiin teessillee ilaalchi keessan baay'ee gadi aanallee dadhaballee hamilee namaaf hin yaaddu. Akka milee Awwa zin bari. hamilee namaatii wanna እሷ ብትሌ ራሱ sitti fakkaataa? Jechuun ani bar maallaqa kiyya ka ifaa jiru bakka kaa'u dhabu. Jecha kee agartee waan jedhe nama harkaan deemu hin jaalladhu, an nama akkana ta'u hin jaalladhu. Ani ammallee xalaa ta'e otoo hin gamu wallaahi nama nama fuudhe san beeke harka isaa sitti irraa muru maaf sillee hin Maal taane. waa onnoo Suudii Suudii harka Akka shari'aatti deemna akka sharxiitti deemna asitti irraa fuudha oduu. Amma hoo jiraate birrii naa kennani maal godha harkallee ኧረ sirraa በእናትህ bu'uuf ሆና ከናናት እንዱበትን አና እኔ እንደዚህ አይነት ነገር መስማት አልፈልግም። Inni masmaat alfaaliqim eessee birrii lafa seene jenna moree mana namni biraa namni dhufe jira innaan hin jirus malee jette akkam godhan. አገውን ኩንትን በርባንራ በጣም የመጨረሻ ነው ያስጠላል። Yoo waan akkanaa eeggatatti sila dheengattuma biyya namaa irraa dhuftee birriin si harkaa dhabu mana mana keessa deemtanii naatoo eegaltanii. Oo wallaahi tanaa waliin dhageenyu akkam. Dhiyaasoo xiqqaate birrii 100,000 birrii 100,000 jecha obboleeyyummaan keenya addaan baqaata. Dhugaa asitti hima galchaa birrii biyya bakka bakka fuutanii deebisa. Kiyya በእናትህ ጥቆስ ተራናን ከሚቶ Bara akkaataa itti taraa sii kennitu hin jirre bara. Ani nama waa jalaa badanii obsan qabu laala ganaa yoo obsee taa'ee si waliin haasa'u kiyyaaf alhamdulillah. አነ ኦብሰ ቃትነራ ፍጠ እንደ ኦብሰነራ ፍጠ Obsee taa'ee ka osoo ka osoo lafa ol ka'ee si dhahee waa siin godhin ማነው si waliin si waliin taa'e bal maallaqa na jalaa maallaqa hattanii bara maallaqa hattanii bara. Namni biraa namni mana isaan seenan jiru sima simatu fuudhe dheengattuma biyya namaa irraa galtee har'a gamoo waan fuutu dhabdee maallaqa mana na fudhatta. Aboo qasaman billaatte telefoonuma kanaa yoo si daraa godhaa kam maal jechuu jedhama. Yoo akkana ta'e kalaas natti hin dhufin anarraa goraa hin jiraadha jireenya dhuunfaa kiyya. Kana waan ta'eef ani Maalree kun nama boochisaa birrii mana kennan maal gootaa boottaa miti akka boottuun barbaadu bara maallaqa mana kenne keessa irraa bayu kalaas wanni biraan jiru. Jechuun kun bara waan boo'ichaan irra taranii miti bara ani ani wanni boo'uusillee gan jiru wanni boottuufillee hin jiru wanni aartuufillee hin jiru ana maallaquma naa kenni ofirraa ta'ee deema. Maallaquma fuutee galtee maal jechuun ani akka isin Baankii miti baqallo maallaqa kee ka fuudheetiin hin galee maallaqa kee ofumaa fudhatteetiin yaada keessa natti dubbatina waan akkana lammata ምንም መስማት አልፈልግም። እሺ ከእናንተ አፉን ተቀገሙ barbaadu. Dhuguma boocharee. Maal ta'uu maal kama qaama Na dhagaye namni namni beektaa yoo rakkoo qabaate hin boo'ayu dhugaa sitti himaa miti namni rakkoo hin qabne maal jedhe beektaa gurbaa waan jedhe dhageenye ati namni boo'uu hin jedhe namni mimmaan buusuu yeroo nagaati jedhe yeroo uma takka yeroo nagaa jechuudha akkanaan namni nu lafaa ka'ee hin boo'aa miti yoo dubbiin jabaatte immoo ija babaasa jedhe dubbiin humnaa olitti taanaan ija babaasa jedhe innaa kana waan ta'eef barbeeta amma ስለዚህ በቃ deemi mana kana. Hin boo'in Deemi, hin deemi, boo'in galii bakka. ani maallaquu barbaadde si dhiisaa jiru rakkattee fudhatte atu fudhadhu ani ka birrii አንተ danda'a. rakkanne narra callisi. Maal haasayaa? Maal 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 kan rakkanni maal godhu fudhatte rakkannaan waa fudhatte ani si dhiise birrii kalaas kanaa jecha hin boo'in ani kanaa jecha kamileen kan kee cabuu አንተ barbaadde. please ani birri keessanii foonne bannaati kiyya ani quraana qaba eetanii siif akka amaan kana taate bakka quraana fideetanii siif akka kalaas ani siif akka wanti quraana tare muumuu jiru. Kakuu dharaa tana biyya lafaatiin barattanii dhuftanii Maal? waan hin taane hin Kiyya bannaati maa duubaa dura nama deebite akkana qarshii maamii yoo ta'e illee ani qarshii sii kenna bakka qarshii kiyyaayyuu sii kenna. Ish. Ani biyya manaa gahee biyya kan kee maaliin godha duuba maa boottaree. Wallahi prank qasa. Wallahi prank ila kaameraa ishi. Ila kaameraan kun kaameraa jala. Kalaas prank godhanii qarshii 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 ila kunoo kaameraa laal qarshiin badellee hin jiru daawwattoota keenya kabajamoo. Wallaahi prank akka guyyaa har'aatu irratti dalagee hin beeku akka guyyaa har'aatu rifattee hin beektu akka guyyaa har'aatu boochee hin beektu. Arrindoon beeytanii Akka duraaniitti miti ilaal. Bifa aariitiin kostorri jedhee irratti dalagee ila kaameraan kun daawwattoota keenya salaama jedhe. Share like subscribe godhaan jajjabeessaa comment nu barreessaa yaada isin irratti dalagu amma yaada kana namatu keessaa naa barreesse akkana jedhi irratti dalaginaan jedhanii yaada kan keessatti dalagee jira obboleettii tiyya qaali. Obboleettii tiyya qaali prank kana olillee comment jala naa barreessa irratti dalaga isiniin jedha. Innaa kanaafuu guyyaa irraa boochillee jirraa fayyaa ta'aa nagaa naa jira.